Hiriban jedhama ani biyya kana ergan dhufe waggaa 30 guute. Mana ijaarradhe ani qotee buluudha qoteetan bula. Mana jabaa ijaarradhe qabalee 02 keechattan argama. 02 dheeraa daffaqa arkeecha. Achi keechan jiraadha. Amma gaafa calqaba wanni kuni ka'u sa'a sagalitti iyyuu qaban halkan keechaa. Sa'a sagalitti iyyuu qaban dubartiin jala jirti, dhiirri jala jira. Maaluma inni wanni kutta dhalate jedhee waa dowwaan lalamuu gadi ba'a olan deebi'a. Amma macarrashaa sa'a 4 walakkaa hooga'u nurra gara galan. Manni kiyya waxaa jedha. 4 walakkaa mucaa darajjee jedhamu mucaa sa'aati mana sa'a baqqaanii isarraa naxxas deebi'an. Yoo isaan deebi'anan sodaadhee halkanuu shabbaramaatu man bule. Sa'a 9 irraa qabee jechuudha. Amma sodaadhee jalaa fiigee mandara seena. Yoo sodaadhee mandara seena cuuceen jalaa ma'aatiidha. Warri jajjabaan keecha jiraa. Akkabaabiin keecha jiraa. Amma anabichaadha kiristaani. Amma baqqaan kiristaaninatee kiyyaan gubachuu kiyya jedhee amma fiigee mana isaanii seena. Oonani mana seenu mana islaamaa jechuudha. Amma achi yoo girsanii dhufan ganuma jedhaan galabaatti tuggodhaan galabaa tuulaa 4 amma oduma nakkate laaluutu madiisee irraa nan deemee amma moon achi as gara galu manattis ol darban mana kiyya mana manooraa guddaatti darban. Yoo darban bakka gubaa kaa shaggaadha gubuurra silaa fudhachuu wayyaa ilmi Oromiyaa. Oromiyaan nama hin balleechitu. Anillee intala Oromooti. Duudhaan kiyya Oromoo abbaan kiyya Oromoo maaliif na gubdanii maaloo nan gubinaa. Egaa gubdanii immoo hin nyaatinaatii fudhadhaa jennaa sanillee eenyunaa dhagahee. Oromoo kirriidhaan oromummaatii keenya barbaadin taa akka maalan beekan. Oromoodha jedhan oromoon itti haasa'a. Abbaan kiyya 7 oromoodha. Ati kiyya oromoo dheedhee nuti waan taawwatu. Maaloo nan gubinaa ijoolleetoo ijoolleetii yaasinii. Ana akka hooteechaan akka wanti yaas nan gubinaa ijoolleen tiyaas nan gubinaa. Maaloo oromiyaan teenya gubattee maalittam. Maal jiruu qabaachuu barbaan. Nan gubinaamee maaloo guurradha ammoo sanuun gubinaa meeshaa keechanii. Meeshaan ilma oromoo tan ilma roobati guurradha dhoon jedhu didaniituma. Hoo jedhanii anumarra gara galanii. Achi keecha abbee tan jedhaan mokonnin yaamii tan jedhaan tokkollee abbaa faawdi jedhaan maaloo mee nafsee dhiisaa kaasilaa mee guddanii nafsuma shii dhiisaa jennaan nafsee shii barbaannaa jedhan. Nafsee shii barbaanne dhanii kun cuubeen na doorsisaa kun qonchooran na doorsisaa kun uleen na doorsisaa mana namtiti sanii sanatti dheeche ati qottuudhaa gadi ba'ii qottuun qalamtu tolti maal abbaa keetii goota mana kanaa jettee fuuteetti gadi na darbite. Aati mana sanii niitishee Abdallaa jechuudha. Qottuu haadha raawwa bayyi mana kanaa naan jette. Qottuu jechuun kiristaana jechuudha. Ani abaa ogiddiin qabaatee nan intala Oromooti garuu oduu waanuma fees haa ta'u baqqa nan waan biraa nan godhinii baqqa jedhee didee bayyani mana sani. Baqqa ittiin gadi ba'u kun hawaannifni hoo jedhee dhufe kun qonchooran irratti qabaa kun uleen akkana godhaa jedhaa kun cuukkodhaan akkana godhaa jedhaa wataawwatee nan dadhabee. Amma saalii amaan tan jedhan tokko immoo islaamuma hin jiraa biyya keenyaa hojii dhufne dhufti kiyya heexosa waradaatta dhaladhanii. Amman ajjeeshii ajjeeftanii minibirata gubaashii ajjeeftaniiti nan ajjeesa hoo jedhu inni narratti hafe baqqaa jeche. Hoo narratti hafu inni wajjin hin taaggalee goobee Abdurrahmaan goobee tan jedhan bacirraashi erga manni guddaan gubatee erga hunduu dhumee mana dirijjiitii tan qaba mana daabboo. Maashinii tan 1400 bitameen qabaa. Maashinii saniif midhaan gara kumtaala 100 mana na jira ani gabaree maabariidha. Amma midhaan san ol seenee ilaalee. Deebi'ee maashinii hin laalee dirijjiitiidhaan fudhadhee jira. Investimentii jechuudha nan hojjedhaani daabboo beetii mana guddaan qaba magaazana guddaa meeshaan achi keecha guutuudha meeshaa keessan ol seenee laalee raawwate qonchoora fidee amma natti ol deebi'e. Yoo Abdurrahmaan goobee kun natti deebi'u maaloo ilma koo nan qaliin hoo na qaliin mana gubadhu kunoo kan maal dhuftee jedhee ani jalaa gadi ba'u. Amma 10,000 bakkatti fidi naan jedhe 10,000 jecha hin qaba kunoo mana keecha bobeechitee manni gubatee carqiin gubatee meeshaan gubatee mee maalan qaba ka'an kan hundaan irratti waddamtanii jedhe amma achi ka'ee bakka cakkaneetu mul'uba deebi'ee diggaamee natti deebi'ee dura mana manooraa gubanii ammallee natti deebi'ee saarbisoonni kibili 4 saarbisoota akkuma jirutti meeshaa muluu wajjin mana saaloonis akkuma jirutti televizyiinis 3 kana madadaa soofaas 3 wambaroonni gara wambaroota 18 wanni tokko dunaanafin chaachii takka qamisii tokko dunbaafatin qilxil godhanii na gubanii otaawwata dadhabee amma macarrashaa magaazana sanoo gubanii raawwatan maalee duu hidhanii dhiiga keet irratti facaafnaa jedhan. Wanta kanaa namni midhaan kumtaala 100 wajjin maashinii daabboo kiyya jechuudha. Innaa hin gubee yoo gubu baqqaan qonchoora sanii amma saalii amaa sunarraa hin dhoowwee
አማ ቺፊ ገናም በየ አቺባናን አማ ዱቴ አማ መጋዛኔ ሰገጉበኒ ሁንዳይ ገፊታኒ ሞርመከቲፍ ታኒ ጀላ በየናን ሞሾለካ ወይቲም በየ አቺባዴ አናማ ጅባዴ ካው